Shama harka fuuni jalatamtoota fi kabajamtoota YouTube chaanaalii kootii akkam turtan nagaa turtan fayyaa keessanii haala jiruuf jireenya nutti nagaadha ani nagaa kootii isinillee akka nagaa taatan abdiin qabaan isinin jedha. Egaa har'a viidiyoon ani isinii qabadhee dhufee akkamitti yeroo duraatiif kara YouTube keenya yommuu gallu viidiyoo akkamitti lakkisna yookaan uploadii haala kamiin akka itti goonu viidiyoo qabadhee isinii dhufeen ture. Haga dhumaatitti na hordofaa isinin jedha. Dursa garuu naamusaan na caqasaatii YouTube kana haaraa waan taataniif YouTube kanaaf haarawaa yoo taatan subscribe, like, commentii, share illee naaf godhaa na jajjabeessan isinin jedha. Kanarra kanaaf Waaqayyoo nagaan biyya keenyatti illee nu haa galchu jireenya biyya ormaa jedhee biyya keenyatti nu haa galchu isinin jedha. Egaa viidiyoo isinitti hin dheeressu asumaan illee Finfinnee yookaan Addis Ababaa isinitti agarsiisaa jalqaba irratti isinin jedha kuni. Kara YouTube keenya deemnee dursa pilaas milikitii yookaan ida'uu tuqna jechaadha. Duraan dursee viidiyoo nuti hojjennu sun viidiyoo akkamiiti? Viidiyoon nu YouTube irratti gallakkisnu sun kan nyaataati moo diraamaadha moo kan nyaataati moo rifeensa dha'uudha moo baqa namni tokko YouTube yookaan banatu maal akka hojjechuu qabu dursa beekuu qaba. Wantoota barsiifamoo barumsa kan kennu akkasumallee dabarsuu qaba. Kanaafuu duraan dursee maal akka hojjennu san beekuu qabna. Egaa akkuma beekamu nama hojjetetti ni kaffala. Garuu teegistii nama barbaachisa. Duraanillee sa'aatiin 4,000 ture yookaan amma karaa 8,000 jijjiiree jira. Duraan gara TikTokiitiin illee subscribe illee argachuu ni danda'ama. Amma isallee dhoskee jira. Sababni isaatis immoo baay'ee aktiiviidha YouTube'n. Sababni isaatis immoo namuma cheekii kan godhu wanta ta'eef yookaan ammumallee karaa telegiraamii kanarraan illee fudhachaa hin jiru. Sababni isaatis namoonni baay'een telegiraamiidhaan wanta dammaramanii. Fatiyyee shurraabiidhaan walawwalti. Egaa karaa viidiyoo keenyaa yaadeemnu karaa galaarii keenyatti deemnee dursa viidiyoo azagaajaan san cheekii gochuu qabna. Ani viidiyoo daqiiqaa 5:55 azagaajeera amma karaa YouTube kiyyaatiin deema. Karaa YouTubichaa deemeera wadheetaan YouTube kan jedhuun filadha. YouTube ergan filadheen booddee kunoo karaa dakaatiin yuu kan jedhu sun nu dhufa. Maaliif akka jijjiiran beeku viyuu chaanaalii kan jedhu gurraacha irratti dhufe. Fakkeenya kun shoort ni jira, viidiyoo ni jira. Ani viidiyoo irraan godhee daqiiqaa 5 ol wanta ta'eef. Viidiyoo irraan godhee viidiyoo irra erga gooneen booddee immoo garuu dursa pilaas milikitii san tuqna. Pilaas milikitii egaa tuqneen booddee viidiyoo kan jedhu san tuqneen booddee kala galaareetti nu fudhata. Galaara irraa immoo viidiyoo sana yoo tuqne asirratti nu dhufa jechaadha. Haala kanaan erga dhufe immoo taayitilii barreessan. Akkaataa Jiminii amma fakkeenyaan kanan fudhadhe akkaataa Jiminiidhaan viidiyoo itti hojjennu jedheetan fudhadhe. Isin immoo wanta barbaaddan barreeffachuu ni dandeessanii. Wanta viidiyoo san ilaallatu jechaadha. Nyaata yoo ta'e haala kamiin akka nyaata itti hojjetamu maqaa nyaataa sanillee kaastanii jechaadha asirratti ni barreeffattanii. Yoo barbaaddanis immoo mallattoo masalaalii kanallee itti galchuu dandeessanii. Dhumarratti immoo Ingiliffaan illee warri dandeettii Ingiliffaa qabdan Ingiliffaan illee afaan Oromootiinis ta'e Amaariffaatiinis ta'e barreeffachuu ni dandeessanii. Maaliifuu namoonni tokko sarchii yoo godhan afaan Oromootiinis illee viidiyoo keenya ni argatanii. Amaariffaanis yoo goone viidiyoo keenyas argachuu ni danda'ani.
vaayiraalillee akka baasu namaaf taasisa jechaadha. Afaan garaagaraatiin illee taayitilii kana yoo barreeffanne jechaadha. Ergan taayitilii kana xumuradheen booddee karaa olaanutti edit thumbnail kan jedhu ni jira. Edit thumbnail san dursa qopheeffachuutu nurra jira jechaadha. Editii thumbnail san erga azagaajaniin booddee karaa cheenjii kan jettu tane waggaa xuqne karaa gadaanu kanatti cheenjii tana yoo xuqne karaa galaara irratti nu fudhata achumaan dhaqnee asirratti haala kanaan nuuf astakakkala jechaadha. Yoo barbaanne karaa fuulduraatti karaa duubatittis waggaa kan karaa fuulduratti fiduu ni dandeenya karaa duubatittis fiduu ni dandeenya. Walumaan galatti astakakkaluu ni dandeenya jechaadha. Amma fakkeenya erga astakakkalee xumurre kan daa'imaati moo kan nama guddaati jedha. No kendisiin jedheenani achumaan immoo uploadii naaf ta'aa jira jechaadha. Ani immoo wantan ta'eef puupublikiirra immoo puupublikiirra na filachiisa. Ani puupublikiirra godheen siniin jedha. Yoo isinii chaanaaliin keessan 100 ol waggaa kan 500 olii jiraate ofuma isaatti puupublikiirra godha jechaadha. Waggaa kaanis immoo piraayiveetirra wanta isiniif ta'uuf inni akka piraayiveetirra isiniif hin taane cheekillee gochuu ni dandeessanii. Haala kamiin akka cheekii gootan immoo naxabxaabiin 3 ni jirti. Naxabxaabiin 3 san yoo tuqxan immoo editii kan jedhu ni dhufa. Editii san yoo tuqxan piraayiveetiirra yoo ta'e karaa puupublikiirra kaayachuu ni danda'ama jechaadha. Haala kamiin akka yuutuubii keenya irratti viidiyoo gadi gadhiisnu isinii hojjedhee jira. Akkuma agartan kanatti warri chaanaalii kanatti haaraa taatan sabiskiraayib, laayikii, koomentii gochuu keessan hin dagatin isiniin jedha. Kanarra kan hafe nageenyi fi araarri waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu isiniin jedha. Viidiyoon har'a isiniif dhiyeesse kana fakkaata. Kanarra kan hafe guyyaa hojii mana qaalitti keenyattii fi ariifachaa oollaa garuu karaa kilaasii keenya yoo dhufnu rifeensi keenya fi fuula keenya illee faaraan yaa eegnu haa kunuunfannu isiniin jedha. Maaliifuu karaa biyya keenya yommuu gallee babbareennee qaamni keenya nu jalaa yeroo malee akka hin tashabashabne yookaan kan akka hin sunturroofne nu taasisa jechaadha. Baaziliinii fi zayituunii yookaan olive oiliin fayyadamanii isiniin jedha. Baaziliinis akkuma faayidaa hedduu qaba. Fuulli keenya akka lasallasuu akka dafee hin sunturroofne nu gargaara. Zayituun illee akkasuma baay'ee barbaachisaadha. Akka fuulli keenya hin sunturroofne nu taasisa. Nagaan